Haadhaa fi abbaa isaa kabajuu dhabnuudhaani mokkoramne bo. Ee dardarri ammaan tanaa yoo laalte, nas'alullaha salaamata wal aafiya, nama Rabbiin rahmata godheef malee haadhaa fi abbaa isaanii hin kabajanii. Attamarrud alal waalidayn. Eegasii maali? Barsiistoota isaatii fi sheekootii hin kabaju. Sigaaraadhaanii mokkoramne bo. Ogamiyat. Ammeenya sigaaraa baru, obboleeyyan kiyya, nama dhugu dhiisi, ka hin dhuynallee ajjeesti baruusi wanni san. Ati kan dhuyna isa bira maaliif passive smoker jaamta? Achi bira si biratti gizee bakkodhe atis dhuydee jirtu, obboleesso. Waan san yaa dardara Islaamaa, yaa qeerroo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanni san ajooytuudhaatii darbiin siin jee, obboleesso. Dardarummaa kee, jaynummaa kee dhiira garsiisi. Yaa Rabbi, waan tana dhuguu nin danda'a, garuu fuula kee, jaalala kee harkachuuf hin dhiise jee isa gararra kaa'ee filaashitti dhayi, obboleessa. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزا آمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbii yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Haajaa teessan tafacaate Rabbi walitti isiniif haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi jiruu gaarii isin haa jiraachisu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi isin haa milkeessu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Taa'umsi isin teessan tun guyyaa qiyaamaadhaa warra ragaa isiniif baatu Rabbi isin haa taasisu. Ayyoon teessanii fi abboo teessaniifis Rabbiin umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isaaniif haa kennu. Tokkoon isaanii yookaanuu yoo lamaanuu isinirraa du'an Rabbiin rahmata haa godhuuf. Qabri isaanii caffee caffee jannata haa godhuuf. Galme isaanii illiyyiinitti haa galmeessuuf. Kitaaba isaanii warra mirgaan fudhatu Rabbi isaan haa godhu. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، jara gaggaarii san waliin Rabbi isaan haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Su'uudii keessatti warra darramaa jiru Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Rabbiin ni danda'a, isaaniif haa dirmatu. Mana hidhaa sanirraa isaan baasee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Lubbuu teenyaa fi lubbuu maatii teenyaatii fi biyya teenya jijjiirraa ja'aniititi deemaniiti rakkoo tana keessa bu'aniiti Rabbiin isaaniif haa dirmatu. Yaadaa muraada isaanii Rabbi isaaniif haa guutu. Waan niyyatanii olitti Rahiimur Rahmaan isaanii tolee biyya isaaniitti Rabbi isaan haa deebisu. Akkas jechaati, amiirri keessan mee eessa jira? Isaatu tuutu waa'ee dardaraa takka haasawaa jee, garuu isin dhadhabdanii jirtan fakkaattan bo. Mee lubbuu keessaniif takbiirtaa takka kannaagaa. Ahoo, mooraaliin teessan jabduudha. Islaama taatanii dhalachuu keessaniif alhamdulillah wa thumma alhamdulillah. Rabbiin jalla jalaalu Rabbi boodaan diina Islaamaa warri nassare dardaraan isiniin jaa, obboleeyyan kiyya. Rabbi boodaan subhaanahu wa ta'ala diina Islaamaa warri nassare qeerroo akka tiyyaatii fi akka teessaniiti. Maal jettan boo, obboleeyyan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manguddoon na kijibsiistee dardaroo taatuutu na cinaa dhaabbatee jee. Ammallee eega isaan du'an booda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam isaan cinaa dhaabbachuudhaaf qophiidha isin. Mee warri qophii jettan? Aboo, takbiirtaa ammas lubbuu teessaniif takka kannaagaa. Rabbiin akka Mus'ab ibnu Umeerii Rabbi nu haa godhu. Garuu ammaan tana, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, zamanni kun zamana shahwaan keessatti guutamte. Zamana fitnatu shubahan keessatti guutamte, walaa hawla walaa quwwata illaa billaa. Yoo diina Islaamaatirraa fagaanne fitnatu shahwaa keessa seennaa. Diina Islaamaatirraa yoo ijoollee masgiidaa hin taane, ulamaa'ii teenya jala teenyee yoo ilmii isaanirraa hin dhaalle, fitnatu shahwaa keessa seenna, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Addunyuma naanneessu, shamara naanneessu, farshoo fi hashiishaadhaan mokkoramuudha. Yoo diina Islaamaa qaraanee. Diinni Islaamaa akka salafuna saalih alayhim min Allaahi ridwaan yoo akka isaanitti nuuf hin galle ammoo fitnatu shubhaa keessa seenna. Fitnatu shubhaan fitnatu shahwaa daran hamtuudha. Fitnatu shubhaan, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, muslimni takka akka hin taane, humna keenya akka dhabnu tanu goote fitnatu shubhaa. Amma gurbaan Uthmaan ibn Affaan alayhi min Allaahi ridwaan gurbaan ajjeese, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, haqarra nama jiru ibsaa. Maaliif? Diinni Islaamaa isarratti wal fakkaatte gaa. Gurbaa barakaa qabu san ajjeesteetiti Rabbitti dhihaachuu feeta. Hoggu sagalin isa diree jee, jaalawwan kiyya ka Islaamaa, sadii Rabbiifin isa diree, jaha ammoo dallansun an isaaf qoma keessatti qabuufin isa diree jee, jaalawwan kiyya ka Islaamaa. Gurbaa Qur'aana walitti nuu qabe isa ajjeesteeti Rabbitti dhihaachuu feeta. Uthmaan ibn Affaan alayhi min Allaahi ridwaan gurbaa malaayikaan irraa qaanfattu, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jannataan ka isa gammachiise, amata 80tti dhihaata. Guyyaa san odoo taa'ee Qur'aana qara'u jiruutiti Attujaybiy itti seenee Qur'aana san zabxaadhaan dhawee digirii 360 naannaweetiti gudeeda Usmaan irratti bu'e radiyallahu an. Kinaanatu ibni Bishri ja'aniin na'alatullaahi alayhi. Yeroo jaartiin isaa qulqulloytuun, xaaharoytuun, Rabbii isii sodaattu, obsituun, jaarsa isii fidaa isa baasuuf Naa'ilaadha radiyallahu anha yeroo gama isaa ceetu isiis qabeetiti harka isii irraa muree, yeroo gara galtee baatu maaltu tuututu ta'aa isii guddisee jee. Alayhim min Allaahi maa yastahiquun. Gurbaan amma isa ajjeese san dhugarra jira ibsahaa. Yoo diinni Islaamaa nuuf hin galle, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, fitnatu shubhaan fitnatu shahawaa daran hamtu. Namni tokko yoo farshoodhaan mokkorome, wal iyaadu billaah, zinaadhaan yoo mokkorome, hashiishaan yoo mokkorome, galgala keessa ta'us guyyaa keessa ta'us, yaa Rabbii kiyya naa araaramii yoo je'een, Allahan jalla jalaalu diin ni araaramaa fi dilii isaa. Garuu abbaan shubahaa keessa seene dhugarra ka jiru ibsaan isiniin ja'a, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, irraa hin deebi'u karaa san. Ammaan tanaas ta guutte tuni ni jirti, jaalowwan kiyya, asillee ni jirti. Mee anummaan wallaalaan kun, Allaama Ahmad Watar matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya, yoon arrabsemee maal jechuudha? Amma warri arrabsu hin jiru. Allaama Aadam Tuulaa hafizahu Allahu wara'aa arrabsee maal jechuume? Fadiilati Sheekh wa Doktor Musaa Su'aalaa hafizahu Allahu wara'aa isa arrabsuun mee maal jechuu? Isa arrabsuu san gaheetin jira. Ilmul jarhi wa ta'diiliin ni jirti bar. Nama dhugaa haqa ka dalagu haqa dalagaa, ka waraanamuu qabu waraanuu waan jirtu. Garuu an jaahilli kun ulamaa'ii haa'ulaa'il ajillaa irratti dhadheerachuun maal jechuudha? Mee adabni eessa jirtiyuu? Mee adabni eessa jirti, obboleeso? Namni ilmii qabu akkana godhata. Takka isin yaa himu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa. Sheeka tokkootu jira. Aalimaan isiniin jaabar. Nuh ibnu Abii Maryam jaama. Inni kun, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, Qur'aanni ammaan tana suuraa meeqa? Nuti himaa gaa, gaafii isin gaafanne. Dhibbaa fi suuraa 104tti, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, fadaa'ila isii itti kaaye. Yoo ammoo isin qorattanii ulamaa'ii teessan ta ammaan tana as dhaabbattee isin gorsite, Rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressu. Isaan jala teessanii yoo qaraatan hadiisa 25 irraa ilammaan hadiisa 30 waa'ee suuraa yookaanuu aayata takka kophaa isitti, akka ammaan tana Aayatul Kursii, hadiisa isaa gabaabsinee wal hadiisu fi sahil jaami salaata shanan booda yoo qaraatan isinii fi jannata idduu du'aatu jiraa jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Isinii fi maatii teessanuu Rabbii warra jannataa isin haa godhu. Tahaasoytu hadiisni qulqulluun 25 irraa ilammaan 30ti. Aalimtichiniin isiniin jee kun suuraa 114nuu cufaatu itti kaa'e, jaalowwan kiyya islaamaa. Ilmul jarhi wa ta'diil haasa'u jirraa miti. Imaam Abu Haatim Muhammad Ibnu Hibbaan Albustiin Xayyaballaahu Saraa kitaaba isaa Athiqaat jedhamu warra dhugaa qofa amanamoota achi keessa fide. Garii ni jirti san an ulamaa'iifin dhiisa, irratti hin dhadheeradhu. Aalima san tun akhlaaqa kiyyaa miti. Maal jee aalimticha Nuh Ibnu Abi Maryam sanirraa yeroo dubbatu, aalimtichi kun dhugatti aalimaa jee. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, zaahida addunyaa keessatti nama kajeellaa xiqqaatu, nama ibaadaan akkaan jabaate, nama Rabbi sodaatu, garuu maal qaba ni beeytanii? Dhugaa tana numa hin dubbannee jee. Obboleeyyan kiyya, bara akkana jechuun ni jirtii bar. Akkunumatti ammaan tana lafaa ka'ee Sheekh Taajuun rakkoo qaba cal je'eetuma moo waan hawaasni isa jaalateef haasidatti ta'uu maaltu fide? Woo aboo, warra histiidhaan deemuu fi histii sanirraa Rabbi nu haa baraaru. Waan inni isiniin jee isinii galee, yoo nama goote bar waan isaa kanneefi taqabduun isa dhawe. Amma cal jetteetuma Allaama Aadam Tuulaa, Rabbi sadarkaa isaa haa fuudhuuti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, inni shamara walitti qabeetuma qaraasisa. Baza bazaa ta'anii jiran warra saniitu baza bazaa ta'e malee isaa mitiin isiniin jaan. Yoo diina qaraanee, diinni, jaalowwan kiyya ka islaamaa, akka هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار عليهم من الله الرضوان yoo nuu galuu baate, fitnatu shubuhaa keessa seennaa. Isiin tun hamtuudha, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Ammas dardarri muslimaa maaliini mokkorame ni beeytanii? Taqliida ballaadhaani mokkoramne. Rabbi tanarraayis nu haa baraaru. Taqliida ballaa, ummata faranjii jala deemu, ummata kubbaatii fi ummata filimaa jala deemu tanaani mokkorame. Rifeensoo gutakka abaluutuutu akkas taphata ja'anii gubbaa kana qofa dhiiseetiti jala isii mura. Yoo mohawk taate, yeroo garii maraa yoo taate qabee mara. Aboo, anaa fi ati irraa ni bareeddii wanti tun. Hattaa yooniin bar an Oromoo jette, Oromoon rifeensa si akkas hin gootu. Obboleessu, ani dhuguma saniin isini baqeessee deemaan sin jaa, ni fudhatta? Hin fudhadhu jettus naan hin geenyeen sin jaa deero. Maaliif jennaan gaa afroo san qabnaa miti inuma. Maaliif akkasitti afroo guddoo san godhattee aduu ammaan tana oowwituu tanarraa si gargaarti? Maa akkasitti hin guddifanne, obboleesso? Jala isii malaaxaa ta godhattuufi. Yoo akkoolee teenya ta'arra duraa laalte, aboo, aadaan isaanii uffatan nama saddeetiin uffachisiistu. Obboleeyyan kiyya, ta ammaan tanaa hunnooti qalloo aadaa godhattee qibqibta jettu tana jala hoo maa fiidan isin? Mee laaligaa, hin taatuun sin jee bar. Oromummaa himannuus waan hin jirre hin godhatanii. Akkana aadaa teenyaa miti, aazzakallah. Islaama jettuus hin beeytuu dinni islaamaa waan akkana tana. Rasulli keenya صلى الله عليه وآله وسلم في المتفق عليه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع جي. والله جee kakate, warra isin dura dabare, Yahudaa fi Nasaaraa, taakkuu taakkuudhaan, dhumdhuma dhumdhumaan isaan jala deemuuf teessanii nun jee. Jaalawwan kiyya islaamaa, حتى لو دخلوا جحر ضب لتبعتموهم, yoo boolla wakkalleetillee seenanii isinilleen isaan jala seenuuf deemtanii je. Boolla wakkallee ni beeytanii? Wakkalleen bineensa akkamii ni beeytanii? Bakkuma nyaatutti bineensa sagaraa boon bakka nyaatutti. Hattaa yoo waan fokkotaa dalaganillee isinillee waan fokkotaa dalaydanii. Sahaabaan عليهم من الله الرضوان قالوا يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ Yaa ergamaa Rabbii, yahudaa fi nasaaraa baantaa jennaan, قال صلى الله عليه وآله وسلم: نعم، فمن jeen? Isaan malee eenyuu jeen? Obboleeyyan kiyya, eenyu jala deemu jira? Warri kubbaatii fi warra filimaa muslimtoota naa himaa gaa. Warri akkasitti wallee haabita saaqita maajina akkasitti qullaa ifirraa yaastee intalti daansii taphattu muslimaa? Obboleeyyan kiyya, hattaa boolla wakkallee yoo seenanillee isinillee ni seentanii nun ja'an, والعياذ بالله. Riwaayaa biratti, والرواية صححها العلامة الألباني في صحيح الجامع وفي السلسلة رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Maal jee hadiisa kana? Addiki yaqaanfachaatitin isinii hima. Yoo tokkoon isaanii dirree keessatti ayyoo isaa waliin rafellee isinilleen ayyoo teessan waliin raftanii jedhe. Isaanuma jala deemutti bar. Mush huccuu fi maarree kofoo buustee yoo jechuu sanii miti. Waan badii fokkottuu yoo dalagallee isinillee ni dalaydanii. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ورب الكعبة. غازيتا نيويورك تايمز جترتين أن أغري أبا انت لإستي بديد لك إنو متون أمريكا داو أبو غندك إنيتي أغري جرا مالف رسول الله صلوات الله وسلامه عليه بأبيه وأمي صلى الله عليه وآله وسلم وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فإنا إساني هندوبة هاشا بأبي وأمي صلى الله عليه وآله وسلم. يو بيكسيزني غما إساني تقول أمي ملي إرهدو دردرا والندارا أمانتنا نقوله إسيتنا كيساو أمانتنا نموتو واي فاي قبامتي أتشمرتي تائي داوت وهايو أنيو جرسن كوبي والرئي بيد جهنم كوبي غوتا. أنا في أتبر نمني كوبي غدو أبوليين كي كإسلاما صحابوتا سنتوريبر هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار الأقدسين من المهاجرين والأنصار عليهم من الله الرضوان غوتو تسني كوبي غدو قمنا أبو نتي أورمو يو أورمو تاتيو أنيو كوبي قم فضيلة الشيخ والدكتور محمد رشاد كبيرة رحمة الله عليه رحمة واسعة، شيخ بكري سبلو رحمة الله عليه رحمة واسعة. ونو هؤلاء مسلمة أورمو دامتي نوجي جرتني ولا تيكو كركرية شو قلتي أو تاي أو چل جتنگا إيه مسكينة والله إيه ونو تيلال mee oromummaan isaa diina islaamaa faalleessitee ulamaayin ammaan tana isinii dhayu. Nuti dubaree eessaa dhufne? Warra bar fakkeenyaan nu garsiise. Isaanirratti hidhachuu qabna malee ummata wallistootaa fi kanaa miti. Amma samiini mokkoromne ni beetanii obboleeyyan kiyya. Awoo rabbii jira annumaan jaaboo tana wallaahi. Sigaaraadhaanii mokkoromne boo. Ogamiyat. Sigara kasimi? Ammenya sigara baru obboleeyyan kiyya. Nama dhugu dhiisi. Ka hin dhuynallee ajjeesti baruusi wanni san. Ati kan dhuyna isa bira maaliif paasiif smoker jaamta achi bira si biratti gizee baggodhe atis dhuydee jirtu obboleesso. Waan san yaa dardara islaamaa yaa qeerroo nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wanni san ajooytuudhaati darbiin siin jee obboleesso. Dardarummaa kee jaynummaa kee dhiira garsiisi. Yaa Rabbi waan tana dhuguu nin danda'a garuu fuula kee jaalala kee harkachuuf hin dhiise jee isa gararra kaa'ee filaashitti dhayu obboleesso. Isii tanaa ni mokkorame dardarri. Isii tana odoo dhuyduu gara kam nama geessiti ni beeytanii gara hashiishaa nama geessiti. Wanni san daaraa ammaan tana. Keessaawuu ijoollee Oromoota daaraa goote waan tanaa yoonin isiniin jee akkam jetta. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إن الملائكة لتتأذى مما يتأذى منه بنو آدم جي ملائكان جيبر وان علمنا ما إرامي دمراهي ملائكانو نربي تسمي دمني يرو أمان تنا رسول الله صلوات الله وسلامه عليه شنكرتا اتبانا غافا إساسا شنكرتا نياتني مسجدا دفنا غري شنكرتا نيات قلوبي نيات جئتي هفابر أكنا جتشو يرو صلاتني غي قلوبي نياتي مسجدا دفن جتشون إساني صلوات الله وسلامه عليه يرو صلاتني ياته هنياتني دمالي بر هافي جتشو ساني تي متير حديثني نولك نو فنگل ليبر هايا يو سيغاراتاتي أكم isa cinaa dhaabbachuu hin dandeessu harka quba kee sirra gurraachomsa roobni sirratti roobnaan si dhumtee jirti adeero namni si cinaa dhaabbatu hin jiru ni kofaltaniisa mee ilaali jaartii tee waliin dhufta jaartii tee biratti laafaa si gooti wanti san dhugaa jirtu bar umrii nama gabaabsiti isii tanaas rabbiin nurraa haa baraaru boo aboo ka as keessatti dhuydu rabbi sitti haa ajjeesu. Shuwaa kasitti haa bareechu. Warran fuunellee Rabbi isin haa fuusisu. Mucaa aaminiin teessan amma iyyitee jirti boo. Wandalaaxee hedduutu as keessa jira. Asuma keessa isinitti qalluu boo takka. Ooka yoo laal. Oni gartaa jee. Aboo Ustaad Khadiir Mahammadiin hangamee isin cufa bareedduu takka Rabbi isinitti haa qalu boo. Sa'aan ishee kanaa geessee jirti moo gam? Awoo guta ka sallu ala nabi. Ammas tamii mokkorame ni beektanii obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Haadhaa fi abbaa isaa kabajuu dhabnuudhaani mokkoramne boo. Ee dardarri ammaan tanaa yoo laalte, nas'alullaha salaamata wal aafiya, nama Rabbiin rahmata godheef malee haadhaa fi abbaa isaanii hin kabajanii. Attamarrud alal waalidayn. Eegasii maali, barsiistoota isaatii fi sheekootii hin kabaju. Hunnooti warri ammaan tana ulamaa'ii teenya arrabsu jiru bar. Hay fadiilati Sheekh Usmaan Durri matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya, isuma jalatti qara'eetuma deebi'ee isa arrabsu jira miti. Awoo isin galatan beeytanii? Ee duraanuu ja'anii bar, alladhii laa yastaxii'u an yujaaziik yusbih yu'aadiik ja'an. Inni galata tola ati itti oolte san sii kafaluu hin dandeenye xilaata si godhata. Mee nama wallaalummaa tee sirraa kaase kaatee deebitee isa san ni arrabsita? Awoo qaanyi moo qaanyii miti? Safuu moo safuu miti? Aboo tana Rabbi nurraa haa jijjiiru gaa. Isaan irratti. San booda maali ni beektanii? Sawaabita diinaati irratti dhadheerachuu. Sahaabaadhaan alayhim min Allaahi ridwaan. Hum rijaalun wa nahnu rijaalun. Isaanis dhiirtooleedha, nutis dhiirtooleedha. Aboo takka ragaa haa baanu gaa. Mee isin keessaa ana dhiira ka ja'ameen isinin ja'a. Walaa ulamaa'ii feeteenis maqaa dhawaati idaadha. Aylii Abii Bakrin Siddiiq radiyallahu an namni qabu ni jira nu keessa. Ta Umar ibn al-Khattab radiyallahu an namni qabu ni jira. Ta Uthman ibn Affan hoo? Ta Ali ibn Abi Talib hoo? Dubaree isaanis dhiira nutis dhiira jechuun nama hin qaanfachiisu. Waxaxee wali qabamteen sin ja'a bar. Wallaahi waxaxeedha. Hum rijaalu wa naanu rijaalun jechuun moo inuma jarra gurguddaa san dhiisi, jaalowwan kiyya Abdillaahi ibn Mas'uud Abi Abdirrahmaan alayhi min Allaahi ridwaan yeroo qadraa sahaabaa dubbatu, wa rabbil kaaba, ija tiyya dura qalbii tiyyaa tuutun na booyaa, jara san maqaa isaanii dhawullee haqan godhadhu. Maal jee ni beeyta? Rabbiin jalla jalaalu, Rabbi nama cufa gaafa uume san warra walirratti hafe laaleetiti ummata cufaatuu jibbee, eenyu malee, warra nasaaraatii fi yahudaa diina islaamaa dhugaan qabate isaan qofa malee. Eeganaa jaalowwan kiyya ka islaamaa, qalbii nama cufaa laaleetiti ta rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam qulqulluu taanaan isa filateetiti ergamaa isaa godhee erge. Saahibban isaaf isa rasuulaaf salawaatullaahi wasalaamu alaihi yeroo Rabbiin laalu ammoo qalbii sahaabaa qulqullooytuu san qabeete saahiba godhee jee. Jaalowwan kiyya ka islaamaa, isaan kanaaf qadraa isaanii beekaa. Arraan tana nuti kitaabni qaraanu bar isaan saniitun nuuf fidee bar. Fadiilati Sheekh Khadiir Alharawe matta'ahu Allahu bisiyaati wal aafiya qur'aana jabeessaa jee, eenyuutuutu qur'aana kana nutti fide? Yeroo haadhaa fi abbaa kee hin kabajne, sheekootii, ustaazota, ulamaa'ii yeroo hin kabajne, sawaabita diina irratti dhufta. Jaalowwan kiyya, takka haa jedhu, Imaamul Bukaarii fi Sheekul Islaam rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Maaliifi namni cufaatuu yeroo dhufe jara ajillaa kanatti dhadheeratanii beetanii? Yoo sunnaadhaan anjabaadhaa ibseete, Imaamul Bukaarii daran sunnaa namni beeku hin jiru, xayyaballahu saraa. Yoo ayliidhaan ammaan tana bar diina namuutuu ayliidhaan fassaruu eegaleemi, yoo dhufte Sheekul Islaam ayliidhaan si dhawee jira. Tanaafi jara kana jibba namni. Beekii waan jibbuuf. Haadhaa fi abbaa yoo qabaattan, haadhaa fi abbaa keessan jabeessadha. Haadhaa fi abbaa keessan waan Rabbi faalleessaa hamma isiniin hin jennetti, Rasuula sallallahu alaihi wa alihi wasallam hamma faalleessaa isiniin hin jennetti isaan jaaladha, isaan jala deema. Sirraa du'ani du'aayii godhiif. Eeganaa ulamaa'ii islaamaatiif gorsa tokko haa dabarsu boo. Wallaalummuma kiyya waliin. Mas'uulummaan tun, jaalowwan kiyya ka islaamaa, mas'uulummaa nama takkaati miti beeka. Mas'uulummaa nu cufaati. Diina Islaamaatiif sosso'uun nu cufaati. Hawaasa keenya eeguun nu cufarra jirti. Ulamaa'ii qofaa miti. Masgiidarra sheekkootiin hujii manaa isaanii dhawatanii yeroo khuxubaa godhan waan hawaasa keessa deemu khuxubaan sanirraa ta'uu qabdi malee waraqumallaa qaala qaala jechuun san dardara ammaan tanaa hin jijjirtu adeero. Dhugaa jirtu walitti himna. Laalee sanirraa dubbachuu qabu obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Ulamaa'iinis dhugaa jirtu hawaasaaf mujaamalaa odoo hin goone abbaan aare haa aaruun isin hin jaa dhugaa san itti baqeessu. Dhugaa san itti baqeessu. Fi ammas dardara waliin yeroo dubbannu jaalowwan kiyya ka Islaamaa Qur'aanaa fi hadiisa sahiha aylii dardaraatiin itti himu. Wanni dardara masgiida keessaa dhabne tanaafi bar aylii isaati dubbisuu dadhabne. Aylii dardaraa yoo nuti arkanne warabbil kaaba khayrii addunyaatii fi aakhiraatu arkannaa. Maaliif yoo ulamaa'iin teenya sammuu diina kanaa yoo taate, utubaa diina kanaa yoo taate, dardaroonni isin warri as jirtan ammoo baakkooraa ulamaa'iiti. Yoo aalimni takka dulloome baakkooraa qabatee deemuu qaba moo kam? Yoo baakkooraa san hin qabaanne ni danda'a? Yoo isin hin jiraanne ulamaa'iin eenyutti daawaa gooti? Aboo Allahu akbar jettee hin boontu saahibi. Sadarkaa teessaniin isin himu jira bar. Ayrii dardara hunnooti hadiisa takkichaa tanaanin isin irraa fixa. Aylii dardaraa yoo argatte wahayyuu arkannee jirraan isiniin jaa. Warra aylii dardaraa dubbisu Rabbi nu haa godhu. Laal gurbaa takkaatu tuutu Rasuulatti sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhufu. Nuti aadaa nu taate gaa wal hadiithu rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadi والطبراني في الكبير بسند صحيح رحمة الله عليهما رحمة واسعة من حديث أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال إن فتى شابا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله إذن لي بالزنا جين. قربان تك رسولتي صلوات الله وسلامه عليه دفيدتي يا إرجما ربي بدي زنا والعياذ بالله هيمنا قد جين. نولين جردني صحابوني عليهم من الله الرضوان ما جانين كلمة زجر ونهي جتتيتا نمنا هنسلفتو رسول صلى الله عليه وآله وسلم أكمتي أكنا جتان جناني رسول صلى الله عليه وآله وسلم دعوه جين لكزان أدنو نتدي هادو جين إيسا كوتو نتدي هادو رسول صلى الله عليه وآله وسلم مال جين أتحبه لأمك زنانا هيا مجي موكب ركون انجرت كوت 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 بدي فكتو تنا والعياذ بالله ايو تيتف نجالتا هي جين قربان لا والله يا رسول الله يا ارجما الله هنجالت جعلني الله فداك الله اللبوت يا فداء سني فاباس بمعنى لبوت يا درني سني جالت هنجالت دو جنان رسول صلى الله عليه وآله وسلم ilmina maatis badiitana ayyoo isaatiif hin jaalatu. Ammas rasuulli sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuhibbuhu libnatik intalatee guddishaatee dasii ija keetii foon keetii fi dhiiga keetirraa ta dhufte dumbulloo namni dura dhiira beeytu eenyu ati intalateetiif ni jaalattaa hii jeen. Gurbaan ammas laa wallaahi yaa ergamaa rabbii hin jaaladhu allaha lubbuutu ya fidaa isiniif haa godhu. رسول صلوات الله وسلامه عليه ilmina maatis intala isaatiif hin jaalatu. Obboleettii teetiif ni jaalatta. Ammas gurbaan deebuma san deebisaaf haboo teetiif ni jaalatta. Adaadaa teetiif ni jaalatta. Deebiin isaa takkuma aylii dardaraa dubbisu gorsa qofa godhuu miti jaalowwan kiyya islaamaa. Yeroo kana rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam harka isaanii ka kabajaa qabu san bi abiihu wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qoma gurbarratti kaayaniititi يا الله يا الله قرباكنا دلي إساء أرارميف اللهم اغفر له ذنبه دلي إساء أرارميف قوم إساء قل قل ليسيف قام سالا إساء إساء تكسي جنان إيغسي قربان سن غمزنا ملتهم بيكو جان صحابا أيلي دردرا أيلي دردرا أركنان فرماتي شوفاتو ندوما أمان تنات إلاتني إسلاما غمچو هنقبو نبيتني مالف جنان دردرقا مسجد قلقا ونوتي مي شمرا كينيان لالتو شوفني إساني هجابو أفتني جراني متيفو أبو صدا ربي تيفوان أفتن قادس أرسي جل ربي سناكايو يو أمان تنالالتن دعوة أين توتو قدو جرا دردرا مو دردرامتي منبر علمائين دران قدو رأي رتورت أين قدو تر أنو دردرا مو دردرامتي. Allaatee obboleesso. Xilaanni garaan gubate ammallee Rabbi garaa isaan haa gubu. Antiyyaaf asumatti hin dhaamaa yoon hin dhugaa qunname Rabbi irraayi. Yoon dogoggore hammeenya nafsee tiyyaattiif sheexaana irraayi. Karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburra Allahan hin tikfamu. Isiniif karaa jannataa dildila isinii ta'ee ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billaa na darburraa isa Allahan hin tikfamu. Anis kan hin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warratti hojjetu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatiifuu Rabbii yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Haajaa teenya tafacaate Rabbi walitti nu haa qabu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbi nu haa milkeessu. Addunyaa fi akhiratti Rabbiin jiruu gaarii Rabbi nu haa jiraachisu. Umrii dheertuu barakaa qabdu dalagaa gaarii waliin Rabbi isiniif haa kennu. Haadhaa fi abbaa keessanii waliin Rabbi isin haa kennu. Akka aduu tana jalatti obsitan aduu guyyaa qiyaamaa jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Warra gaaddisa arshi jala taa'u Rabbi isin haa godhu. Rasuula waliin salawaatullaahi wasalaamu alayhi firdoos al'aalaa keessatti Rabbi saahiba isin haa godhu. Amma addunyaarra jirtan immoo warra manaamaan isaa agaru Rabbi isin haa godhu. Obboleeyyan keenya biyya Suudiitiif Rabbi haa dirmatu. Aboo Ramadaana duratti Rabbiin mana hidhaa sanirraa baasee biyya isaanitti haa deebisu. Biyya teenya tana Rabbiin ni danda'a, biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Biyya teenya nama hamtuun barbaade Rabbiin hamtuu isaanii isaanitti haa deebisu. Ulamaa'ii teenya Rabbi umrii nu haa dheeressu. Nu keessatti Rabbi isaan haa tursiisu. Nama hamtuun isaan barbaade hamtuu sana abbaa sanitti haa deebisu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala jamiil mursaliin. Wa akhiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. ما شاء الله أستاذ خينا هدو غلطفنا، فجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. يا من خينا خبجني دفتني مقالة در العورة حواس خيسن والأرجو في إرجاع الجبل.